Eeda na bulchuu odaa? Maal rakkoo qaba sin bulchu? Anas si bulcha moo siin na bulcha? Eenyudha iyyuu dhiirri? Hin beekaa. Ana kaa. Eeda na bulcha jetta? I mean seeran waan dubbatu hin fakkaatu. Jijjiire. Wallahi si arrabsuu mucaa kana kabaja keessaniif hin arrabsu. Yaa wayya malee nama arrabsuun gaarii miti miti. Dirqitti bakka na arrabsi siin jedhan bara. Yaa, garuu irra tareef kaa. Irra tareef like gizee namni siin arrabsi siin jedhu jechuun ignore godhiin akka nama hin arginetti. Ayyee godheeni. Isaan haa godhu. Ol na suuqi jedha abboo. Eessa si suuqa? Ayyaanni abbaa kiyyaati itti haa suuqu. Afaan nagaa yoo haasofte mee maal qaba? Maqaa isaanii tokko tokko garaa na gabbaa. Beekaayyee taphadhu kaa. Waan ofii jechaa jiranii hoo like. Naa waan ofii kanaa miti ka biraatu jira. Maqaan isaanii bakka bexaam na ajaa'iba maqaa rabbii. Haa ta'u malee garuu inni eessa na suuqi jechaa. Mee naa adda naa baasi mee eessa si suuqa abbaa kiyya mee waan ofii. Dhiis hin gaafatini asirra social media irra jirta asitti hafuu wayya. Wayyu. Suuqa mee hafeeti bada konfii. Yaa. Konkaa hobolaa gandaa. Ati waan kana nama arrabsita qoyi. Yaa. Waan inni jedhu hin agartu. Amiin arrabii keetillee jechuun. Arrabi keetillee like kuntaala wayiiti like mataa nama gaggaragalcha. Qara hin agartu kana konkaa waan inni jedhu koomentii inni barreessee naqee bara. Yaa argee jira irraa wayya garuu yaa. Maatii si dabbaraa yoo isaan arrabse. Yaa nama hin arrabsu. Wallahi takkatuu nama arrabsa jedhee itti kaanaan dhiisi achii namni na deebisu hin jiru. Hin dhiiseyyuu arraba dhaabee bee. Haa wayya malee si. Samoonii kan akkanumanuu namni nan dubbisu. Waan emoji hin beeku. Si sodaatan bara. Hin beeka. Uummata sodaachisuu dhiisi ati. Hin beekaa namni nan dubbisu samoonii kana.